Isaa dhuftee jirti. Isaa dhuftee. Bagana wajjin. Maqi beeksisa. Raaf raaf hin deemu. Akkasitti amma isa Akkanatti saayiba ganuun kun ni bareeddi. Bareedduu miti wallaahi. Saahiba jechaa nama nyaachuun. Waan mana fayyaa sitti dhufu dhiyaate bakka isaan geessee jirti. Isaan geessee jirti bakka kana ammoo. As jaasitee hundi namaaf jira. Bareedaadha. Deebii qabu. Salaam alaikum. Salaam. Awwa kotiin. Kam Nagaa. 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 Seen. Nagaa oolte. Fayyaa qabu. Ah, nama jira akkam isin? Jirra wallaahi baddee malee. Yaa uummanni haaluma yeroo kanaatu Nagaa qabdu akka biraa. nagaa qabna wallaahi. Malee isaa badarra. Ah, walii ishee har'a asuma as biyya isin waan salaama jedhe. Kan yeroo oolta. Nagaa qabna wallaahi. Jireenyi nagaa. Inshallah. Baga dhufte dhiyaatu ishee. Saayisee Taa'ee taa'ee. Kabira isin fayyaa qabdanii malee. Nagaa qabna alhamdulillah. Yoo tana jireenyumaan na bakkisee bara. As boona kutee. Inni dhufa jee guyyaa meeqa naa mijjoo dhabee. Akkasitti har'a abbaa manaa keetii kana bara bagarree. Iddootti inni karaa na qabee na fide. Bareeda inni malee. Maal jirta? Tolfadhu taa'e. Tolfadhu yaa. Tolfadhu tolfadhu. Taa'ee taa'ee. Eessa deemti? Taa'e nin dhufa ammaa dhaqa. Ha? Taa'e ammaa dhaqa nin dhufa. Awwalee. Tolfadhu ta'e. Ayyee tolfadhu. Tolfadhu. Akkasitti amma abbaa manaa keetii kutee sa'aatii nama biratti illee sin baatu. Ammanuma keessaa nooraa isaa hin qabdu. Abbaa telefoona kun si bilbiluu guyyaa tokko tokko telefoona isaa na jalaa kataa ta'a. Maal telefoona isa kan ta'a? Gisee takka takka kiyyaan deema gisee akka kiyyafaan rasiila kan kun fayyada jiru. Duwwaatti himtu duwwa. Ah, bakka amma qoonqoon ifaa bakka ani irraa faamti. Koodiin beekaa fudhatee jira. Abbaa haa telefoona keessa bira keessa inni kasaa jiru deemu maali waan kana asitti jaarti namatti beekamudha. Waan kana ati hojjaasuu kuma qabaatan kun qabu Waan qabla. akka dubbii qabdu hin beektu. Inni beekaa bakka akkuma tasaa anaa qoonqoon qabne fa'aa fudhatee dalagaa deemu dalagaa ganamaa deemaa. Bakka giseen qofasaatti na gara biratti bakka maal jaalladhu. Yaa Rabbi garsiisin jechuun du'aa itti godha. Jaarsi telefoona xiqqoo rakkoo qabaate. Akkasitti amma isa addaan isin baasa qaba. Bareedu ture. Yaa kanaa ta'u jiraan bakka biraan isin geenye bakka yookiin tokko hin beekne achitti geessa. Bareedu ture. Amma Saayee. gaafa osoo inni hin deemne bakka biraan isin geessa akkamitti. Nageen isa godhe. Akkasii malee amma gandeen bareedu. Haaluma yeroo bara kan nu bulchise. Haaluma yeroo kan nu bulchise. No, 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 no. Hey. Maali telefoona namaan guutuu hin beeknu. Abbaan mana keetii waan waan bilbilu. Har'uma bakka ala kanatti karaa deemuu jirutti wal garree. Wal dubbinne jechuudha gamaa deemna oolnaan jee. Hojii qamoo gaarii mana kee hunda gammatti ni qamaata osumaan jeemu dirqii na fide. Eebara yaa onis waa hedduu ibidda si fuudhuun feene gara akka diimaan qamaan hin beekan namni diimaan qamaan kun beekta. Ee baree. Haasaa hin tolchu beekte. Waan tolchee jimaa jimaa kana hin qamaane malee. Haasoo bakka jimaa sun akka jama tolchinaa. Dhiirti sana afaan gurraachaa si wayya jedhani. Ee dhugaa bara jimaa kana duruma irraa xiqqeenya hin qamaane. Sanuma jimaanis. Waan ta'eef. Qaqamee bakka hin garree. Akkanaati. Ee isin warri qameeru bakka hin garree buusin bakka itti agarree akkasi qamaanee firaatti dhiibne. Isiin hon qamaatu raabsiif kaa. Bakka xiyyaa isii raabsiif irraa isiin haa qamaatu. Bakka xiyyaa isiin haa qamaatu raabsiif irraa. Hin qabu. Ay abbaan manaa qabee haati manaa akkamitti hin qamaatu? Ni qamaati haati mana. Hin qabu. Haati manaa abbaan manaa qabee ni qamaatu gaa. Awwaata akkasitti gaammaan tana ijaa. Egaa galgala beektee namni jimaan qabaane kun taa'uu danda'u. Adeemta. Taa'e kan deemini taa'e. Laajii deemeetti namni ofirraa bakka takka dhaqee deemee jechuudha keessaati. Ayyaa hawala gala. Atilleen kan karaa biraa hin deemu yoo jettaa malee. Ani deemanii xiqqoo taa'eetiin deema. Bakka jechuun nagaa rabbisaa geessu. Maasitee bira xiqqoo taa'eetiin. Ayyee akkasii. Wal mari'anneetiin deemu deema ayyaa haayoo deemte eega deemte. Anis deemumaaf hin deemaa. Silaarra bultee faa wayyaadhaa wayite. Bultee guyyaa faa deemtee wayyaadha. Bakkeen hin deema ajaa daruuridha beekte. Ajaa faddiiti. Ajaa dirqama taanaan gaa dhaqi gaa irraa nafin gaa akkas taana. Hin deema hin deema sumaatti Achi bultamu achi bultamu saa boruu dhuftamu idanuu deebite. Idanuu dhuftamu boruu deebite. Hin deebi'a hawaayi. Hin deebi'a. Ati Ajaa daruurii dhaqanii hin deebi'anii ni bulaniiru. Dubbiin dubbii duratti. Eh? Egaa waan fardi takka gurguranii. Maal? Egaa niin balleessanii dubbii waan fardi takka gurguranii. Lakki hin balleessine ka balleesse maneedhaa jira ati hin balleessine. Egaa. Ana kasi fidee balleesse malee. Ajaan dhaquu fena bulchitanii hin bulee. Waan fardi takka nama bulanii beekte. Akkasii Dimaashillee gandi ollaa kan dhaame akka deemu deemtu itti himi waan fardii takka ammaas halkan zaa malee karaarra hin deemini biyya namaa tana karaarra hin deemani beektee. Ittiin dhaama yeroon hin deemu qabaame. Dheeyxee jechuun osoo yeroon dhaquu hin ta'in ogguma dheeyxu sunu deemtee ichi haajaan fixeettee karaarra deebitee ammaas booda si rakkachuu hin dandeenyu. Irraa jechuun booda ganama keessatti. Dhugaa biitti baddee jirti kaanitti. Nagaa nagaa ganama deebi malee. Ammaas gaa malee haasiin deebi'atte. Dhugaa fayyada. Karaarra deemni guyyaa hin jiru. Dhuga dhuga dhuga. Akkasitti. Ni deemtaa dhuma? Dhuma isheen deemaa hin jirani. Hayyee geessu. Allah nagaatti. Ayyee gaati illee nagaan dhaqiiti. Ayyee ayyee. Nagatti nagatti. Nagaan gal. Akkasitti karaa halkan hin deddeebiin ammaa isaa bakka dheeytan. Dhuga dhuga. Dumaashii gandee ollaa dhaabe deemu. Akkasiin keessumaa ijoollee xiqqoo fa'aa bira waa bulchani. Ati karaa irra deddeebiin ammaa silaa halkan dhaquu baattee guyyaa dheeytee wayyaadhaa oolti. Halkaniin dhaqee gattee fuutu haajaa fardii taate. Ee jechuun firaa bulee malee karaa deddeebiin haa. Dhugaa fayyadu dhugaa fayyadu. Akkasitti nagee bulaa. Ayyee nagaan gal. Yeroo silaa namni jaartii wajjin mari'atu hunda namni haasaa waan fixe. An daqiiqa amma xiqqaan qabu dalagatti hin deema. Mee maal isa ta'e qoy asirra kana biratti wa Asumaan na ta'e asumaan ta'a. akkamitti ta'e sigaa na bira koo si hojii haasaa ittiin deemu deema karaa dalagaa. Wal dhageenyaa hoo si naga na naga Eh? si wal garraa. Na biratti siqiin jeebar daqiiqaa muraasaan taa'u deema si wajjin mari'adhee hin deema. Asigii hoo si nagaayye. An deeme eeggoon an deema booda namni tokko akka bakka tana dhufne deeme. Saayibaa fi jinni hin beeku. Hayyee. Hello, abbaan mana keessa kutee? Hin kunne itti giseen itti anaa si dabalaa. Hayyee. Waan beekne. Deemuuf hin deema. Na bira gattaa'e. Wal mari'anneeti akkasitti yeroo bira ni biraan taate anis nin ka'a. Jawaabni kiyya dhiyaate yeroo wal jala geessee jirti. Maalumaaf asii fi achi deemaati. Taa'ee bakka dhufeetiin jira. Taa'ee dhufeetiin jira kun. Ee ani ana booda yoo fedhe ji'a taa'aatiin dhufa. Eegutu. Maali bilbilummaan akkana sokaachisaa Oromoo? No, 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 no. Maali bilbilummaan akkana ari'aa jiru? Mee koo gattaa'e. Maaliif akkana olii gad deemta qoy? Bilbilee geeletii yanar dabalu jira. Bakka waa'ee dhimma wayii takka. Maali inni dhimmichi qoy? Na biratti haasofsuun ta'u? Laa waan ati dhagoo Waay. faayidaa Mee kaa telefoona kana ofirraa wannummaa wal hin dhorku jiru amma telefoona kana. Akka inni mee telefoona kana na harka kana. Laa telefoona isaa ta'u asumaa ta'u. Mee gaddi si fijinatti mee telefoona. Haa ta'u telefoona naa himu kaajee. Maaltu keessa jira telefoona kana olii fi gadumaan ceesan hanga leen. Homaa keessa jira. Geeletii yaa naa dabalee. Waa'ee Maali? misxiraatii wayii na yaamuu deemti. Geeleen abbaa manaa bira nama hin dubbifne geelee akka hin qabu. Bakka amaa waa'ee dhimma dhalaati gaadi dhiiraa miti. Dhimma dhalaa taanii malee tanaadha manaa nan haqa. Tuba. Ma shakkite? Laalaa sin shakkine sin shakkine akkamittiin si shakkaatis. Aa na shakkite bakka. Laa shakkiin hin jirtu. Amma dogaamni kiyyaas dhumee jiraati. Laatiin xiyyaas geesse namni beekta abbaan manaatii fi haati manaa haaraan karaa deemuu illee hin ta'u. Saniifuu atis dhiifama naa godhi ni deebi'a iyyee. Rabbi jedhee ni deebi'a guyyaa akka irraa ni dhufa. Kanaafuu nagaan naa ture iyyee. Ayyee akkasitti fixanne walii haa. Nagaa rabbi isaa geessu. Ayyee ayyee. Yalla ayyee deeme. Nagaa xiyya nagaa hin galu. Ayyee. Qottee mi nagaa. Baga qottee siin jedha. Wayne isaan haa telefoon. Ittiin. Waay telefoona na kutanii fuudhee kutanii fuudhee kutee. Akkasittiin qaanyaa'ee akkasittiin qaanyaa'ee isaan seenu. Wayne isaan seenu isaan dhaqa. Waay telefoona fuudhee kutee yaa rabbii akkamiin taanii. Waay telefoona kiyya fuudhee kutee. Agarraan naa dhumatti egaa isaan seenayyee. Akkasittiin qaanyaa yaa rabbii fayyinaas ture yaa Allah. Yaa rabbii naas ture. Hello. Yaa mucoo jaarsaa irraa fudhate. Hello. Mucoo dubbadhu kaa. Sama biraatti hin dawwalu. Akkuma si jira. Hello. Kun maal ta'ee jiru? Yeroo abbaan manaa biraa deemee telefoona irraa fudhate moo? Maa duruu dhufte? Duruu dhufte? Yaa. Duruu fixxee moo dalagaa kuttee? Maaliif na gaggaafattaa miti? Duruu bakka ahaa. Gaas. Dhimma kuttee bakka duruu firaa fixxee yeroo si gaafate. Fedhanii No, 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 no. Maal taate? Siif nama walaala? Maal na taate yoo waan fedhe ta'e. Duba maal taate? Jawaala yookaan barbaachisee kutaa ilaalaa. Jawaala ka'ee. Wanta eessi deemte? Eessi deemte? Nama dubbise haa baru. Eenyu dubbise? Dubbise na biratti. Geeleetii yaa baru. Ol fuudhii dubbise na biratti. Geeleetii irraattis dubbise. Geeleetii yaa maal? Dubbisi. Dubbisi. Gattaa'es. Taa'ii dubbisi immoo. Kaasi jalaa dubbisi. Keereetti jira siimeen jiru. Uuma feetee waa taatu. Waa'ee dhimma hojii hasaaf jira jee siin galchine. Dhimma hin beeku jalaa kaasi sagalee itti ol kaasi. Hello. Aboo mee dafii dafii na kottu mee saahibi. Kottu mee waan addaatiin na mudate dafii mee. Maal taate saahiba? Maal maaltu si argate? Aboo taa'i mee taa'i. Eh? Taa'i mee saahibi. Maal si? Maal taate? Maal? Wanni tun diigalmaati. Egaa maal taate? Oo taa'i. Maal maaltu si mudate hoo? Aboo isinis ilmoo namaati dhiiga namaati taaka'ii. Ayyee. Ani immoo waan hin arke arkeetu hin jira telefoona kana naan dheessu jirti galgalaaf eessitu. Ayyee. Amma awwanni nan fadhu bilbiluma sii kana irraa fuutanii bilbila akka irra jiru kana bilbilsiiftanii akka namni san dhufu gartee namni isii hojii bal'amate san kanuma qofa naa godha waan biraa takka hin fadhu. Maali rakkoo wantaati jira? Ee wanni jiraani jirti bilbiluma sun dawwali amma isa ani yogguun asii gabba'u bilbila sii akka tasaa keessa kaayedhee kuteen. Narra dawwalee abbaan mana keetii kutee. Waan biraati jiraati. Yoon amma isii tana ani wanni isin yaameef akka harki hin dhufneefi waan kana naa godha. Bilbiluma sun naa bilbilchiisa amma dirqama isummaan sun naa dhufu. Hoo dubbii na dhagame akka biraa laata? Dubbii haa dumaa ishee maaltu sirreesse yaa. Dumaa ishee waanummaan takka hin jirtu. Waa takka wanni si haasessitan hin jirtu bilbiluma sun qofa akka inni dhufu qofa naa godha. Dumaa ishee waan Nama takka hin dawwalu jirtu. jirti. Ishee mana dabaltee geeleeti jee bakka. Geeleeti jee dabaltee hojii haasawanii waa'ee dhimma wayii hin jeen. Aboo isin dhiiraa miti. Ani si dhageessisuun barbaannu hin jee bakka. Dhimma irra nyaataa hojii biyya dhiira wanti dhalaadha. Bakka sana bilbila. Awwaan kana Akka feetallee yoo taate fashakke abbaan Ee anti ganamaatii dhufuu deema bakka kanatti gumaa lamaan irraan kaa'ee Waan waan san kana baasa. irra dawwalteetuma fedhee dhiirataa fedhee dhalaa geelee tanteetii san ta'a. Hoo kun barbaada ajaa'ibaati immoo. An kana irratti hin quufaadha. Bilbila kana bilbilchiisina. Mee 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 bilbila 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 ilaala. Nana bantani nana Nama bantani. nama laala mee bilbila mana raqama sun. Laaqu mee mee raqamu sun Nana ilaala. bantani sirii mee bara. Raqamu sun ilaala mee obsi Bilbila kana naa dawwalchiisa. obsati mee mee lakka naan laala. Ijumaan ilaala bas. Dubbisiisi isummaan koottu. Akkam. Deemee jechuun ni jira. Deemee haa jettuuni. Jechisiisi imma. Mee ati immoo waan biraan godhiniiti. Dhageeqa. Irratti Deemee qofa. Deemee qofa jettaan jee. Yommuu inni san ammaas achiin if booda deebi'ee isii waan hin taane itti himte ta biraati beekadha jedhan tasiin jirtu. Hoo na himee. Gukaase. Deemee jii dubbadhu laa. Hello. Eh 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 kutee jira. Kottu ayyee deebi'ee kutee jira. Ayi. Yalla ayyee. Eegoo garuu akkana kanattuu hubannaa. Nama garraawu. Eh? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Seen yoo. Seen seen. Maal yoo? Seen seen. Maatiin seen. Ati bakka inni dhaqattee sun hin deemne? Ee bakka inni hin dhaga'ee dhaga'e seen seen seen. Nagami. Seen seen. Maali gurbaa maaltu mudate? Nagami. Nagaa taa'i mee seen taa'i. Qaani gurbaa maali maaltu mudate? Wanni mudate hin jirtu taa'i meeti. Eh? Taa'i. Ati Maali bakka itti illee hooti? ka bakka inni dhaqee bira kutiiti. Ati maali usiiti maaliif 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 seetati? Maal maal maal? Saayi beektaa wanni ati hojjettu maali? Maal jechuu? Akkam gaa? Baga Jaartii namaa isaa dhufteeti. Isaa dhufteeti. Baga na wajjin. Maqi mee sama. Laaf laaf hin deeminatti si ta'i. Laafuu Dhaabbannaa dhaabbadhu. Deegi mee. Naar kan baasu naar kan baasu. Wal qaamni mee. Naar kan baasu. Akkana hidhanii. Ta'a ta'a. Wal bira ta'a. Awoo. Yoo sun wili meeqa ta'e jiru? Oloo wiliin awoo ana gurbaa. Naar bira. Ah. Ta'a wal bira. Ta'a. Isaa dhufe inni. Akka kun Maaltu baasu. maal ta'e? Akka nu harkaan baafannetti. Ta'a. Jaartii namaati eessaatti dawwaltee jaarsi kee kutee maalleen ati qaraatu maal? Jaartii nama. Ana maal ta'u biraa bara? Siin baanee suma kana. Ana homo. Eh. Oo mana mana nagartamu zaayira nagartanii waan kana hojjetan. Akkam fitilees kana. Afaan Akkam jabeenya. bilbila kee. Galgala Halkan kunne deebi'ee horiyaa isaan Saahiba bira. kiyyaati. Dawwali dawwali. Dhaabbadhu mee. Dawwali. Galgala kunne. Taa'e. Obsi. Dawwali. Gurbaan kun saahiba kiyya. Nama biraatimi. Bilbila kana Bilbila biraan dhaqayyeen irraa kute. Saayilantii kan goone. Ah, telefoona maali? Saayilantii. As qabi telefoona. Maali? Obsi obsi. Telefoona saamanii? As qabi tumaa isin qabu. Tumaa olii isaa harkuma isaa taa'u. Dhaabbadhu mee. Nkaayyee Shaayii isa. Gurbaa kana gammata biraan buuse. Eenyu duba? Shaayii bilbila kun. Bilbila kiyya. Eenyu duba? Duuba akkamiin naa miti. Teeyin ati Anaa kana. dubamu. Hawa kana gurbaa. Dhaabi naabi. Akkasumas dhaabi keessa taa'e. Qottee. Jaarsi kee kutee. Qottee isaan kuttee hin jeen malee wayin. Jaarsi kee kutee. Jaarsi kee kutee ati isin jettu maali? Isaan Naa kuttee. isin hin jenne yoo gurbaasa. Duuba Naafi bilbilli kanaa mi? Dhaggeeffadha. Naafi. Amma si dhaqa. Naafi ni isin ol fokkateessa. Laa laa laa. Waan takka. Hattuun ni qaba. Namni turuu turuu malee hayni Hayni abbaan nama Malee. Gurra nuffanne. hin citu. Hayni abbaan ni ba'a. Bara isaaniin kuttee jeen malee waa isin baalonni. Bilbilli kasiiti moo kasaati kun? Haqa fi abbee. Bilbila kasiiti. Duuba isaa jaarsa moo isii jaarsa? Amma nama jiraaf hin ta'a deemuuf deema jeeti malee. Nagaatti naan jee galgala na biraa deemee hin jiru. Quba qabda. Erga nagaa jeetiin Ni biraa. duuba jaarsa kee kutee na taasise maali? Bara inni jaarsi kee kuteetii miti. Jaarsi kee nagaan kutee isa hin jii malee. Dirruma tan irratti ija nuun qabin adeero. Soo maal taatan hoo? Waan irraa kute jettuu san. Jaarsi kee kutee isin sin jennaan maaltu si fidee nagee jettee Kootuu kutee. jennaani. Ay gaamana. Ay jaarsi kee kutee jettee kutee Kootuu kootu kusin jette maaltu si fidee abbaa manaa duubate. Akkasii miti hoo? Ah, kolfii Hin jira. kunne Ammoo Ulaa kana kulfii. hin kunne deebi'ee naan jette beekte. Kulfii godhi ulaa. Muraa bani bani bani. os Kolfi. os Maal jirta muraatti? Kulfii godhi. Kalaas tolta. Muraa Akkam godhu? akka goonuma. Maaloo biyya. Walii hiina isaan lachuutu. An bakka ni namu. Uummatatti. Oo ati maal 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 jalleessa isaa? Mootummaa qabsiifna. Aboo mootummaa sin qabsiise nu dhageeffadha. Haa maal maaltu akka yoo si fide hoo? Saayiba keetii mucaan kun Saayiba kiyye. galgala dumaa ishee jettee salaamtee biraan deemne. Eh eh. Duuba irra dawwaltee kutee abbaan mana keetii hoggaa jettuun kana akkami? Yaa obboleessa kiyya akkasii miti isin tuntumaashiti jaa inni kun saayiba kiyya. Akka dumaa ishee Balfi masaatu amanutti jiru wanni na aarsu jiru. Atiin kun bari yoo yaa haadha hingatta hoggaa mana kee dhaqu haadha manaa qabda ilmaan qabda abbaa maatiitiimi. Duuba ee hawaan akkanaa akkami akkanaa jettanu. Duuba waan akkanaa wanni irra siin jenne bara kutee ee kuteedha kootu hayaadha saniin dhufte malee waan biraa nama biraa isaan mana naa dhaqi siin jee. Ah jaarsi kee kutee nagee ani jeetii gaafadhee Aboo mee waa'ee waa'ee isin hima. Abbaayyuu itti babbanuu bada. Hin dhoohisan mee waa'ee isin hima. Hiinee isaan lachuutu dafeenee yoo amanan dhugaa isaanii akkasii rabbi jecha amantii isaanii ilaallee bira kun dhagaa. Adeero karaarra sii nagaa adeemu. Ani as turarraan fuunu yoo ifamanan yookaan immoo hiineeti amma mootummaa kenninee amma manguddootti yaama. Isuma malee kabiraa wayii kan jira. Isa boo ragaa maal Dubbadhu kaati yoo. ragaa maal barbaadda kunoo telefoonni isa lubbu'e. Ana harka isii harka jiraaf ta'a bar inni yeroo sun dawwaleeti. Isaa babbanuu bana mee wayii isin hima. Haadaree bucha kaayinatu nu kan. Mucayyoon maal Haa ta'a? akkasii miti Aboo dubbadhu. Dhagaa dhugaa halata gaa ilmi namaa tokko ni halata. Badiitii yeroo waan akkanaa walitti hin deebi'u. Garuu ati saahiba isaati akkanatti saahiba ganuun kun ni bareeddi. Bareedduu miti wallaahi. Saahiba jechaa nama nyaachuun duwwaan akkam jechuu akka kun. Fakkattuu akka namni illee nu dhageenya obboleeyyan kiyya sumatti jira waan akkanaatti hin deebi'u obboleessa kiyya naatti balleesse. Haa dhiifamoo. Tumbalii mee ni jeefte balleessa keeti. Ee dhugaa hin ajjeese. Yoo mee si taate mee maa irra dhaabbatte mee akkam mee maal yaadde? Haa dhugaa qaanyee wallaahi Oromoo keessallee wanti kaatan hin jirtu safuudha yoo ta'e. Anumaa balleesse. Akhi dhiifama Waan akkanaa gaafadhu. Yoo intala jaalalatti qabaate maan eegee fi haa fuudhu. Akkasii miti waan maaliif jaartiin qabaate. Jaartii ilmaan hin qaba dhugaadha. Obboleessa kiyya ishee. Imaana dhabdeeti miree sun harkuu dhabdeeti. Saahiba keetii. Dhugaa sheexanama waan akkanaatti nageetti dhiifama naa godhaa. Akkam goone immoo waan kana namni gaa. Amma mee laalete waan kana. Ani immoo kitaabni beekan kiyya kun silaa laafaadha. Laataa ilma dhiiraa takka eefaa anaa balleessa jee ilma dabranii beektee haa. Beeka akka badiisaa osoo laalan har'a dabranii miti. Garuu dhiifama jee eefa miilarra si kufe takka. Atis ka maal goota obboleessa kan keeti. Shayxaan maal wal kaasee. Aniif lafa keenyan saameef. Hawwatuun dhageenye waan isin hima waan isin hima atis mee dhaabbadhu su qofaa miti. Nu guututti balleessanii. Har'a ani akka kiyyatti immoo eega gaa dhaabbu mee jettanii na dhorkitanii. Neef kaan sababa hin qabu. Akka kiyyaa beera. Har'atti har'atti hawwatu waan guddoo bara. Guddina siin ni Kanaa balleessee haa hojjeta. Dhiifama naa godhaa. Kanaa miti namni beeku kana mana walirra ajjeeseeru walumatti araarsaniiru. Waan tana alallee nun baasina yoo. Dhugaa akkana Qaanyi yaadaniisi. laati. Sallaamee akkas Akka isin taanaan malee namni rabbumaa Amma jecha gartee. keetti obboleessa kan kee dhiifama gaafadhu. Inni gaafadhe haa Yoo bakka ilmi dhiiraa akkana jette baay'ee. Qala qala qala. Naas balleessa obboleessa kee dhiifama iyyee. Dhumatti dhumatti. Akkas Eeguma gaarii. isheetis abbaa mana keetii araarfadhu. Hay Ani dhaabbadhu gaa. Laala atis. Badii fitan walumaan fitan Walumaan fitan. didan walumaan didan. Dhagaye ulee bofaan ajjeesan bofuma sun irratti Garamma darban jette Oromoon. isaan dhiifama jette isiinis dhiifama jettee jirta. Bifa manaa si balleesse. Mataan dhungatu. Siin na balleesse. Qala qala. Ta'i. Hawwoo dubbiin kan akkanaati. Siifiis barnoota haa taatu. Ayyee. Ganaa waan akkanaatti akka hin deebine dhaamsaa nagee ta'a. Ayyee akkasiiti. Isin guutuun keessanuu bakka takkaa waan kana dhaggeeffadha. Kaameratti deebi'a. Waan kana osoo waan fiinurra ga'uu hin ta'in guutuun keessanii bakka takkaatti hima. Waan akkanaa nama hedduurra ga'u jira. Barnoota akka irraa barnoota irraa argattanii argattanii waan kana isin dalagne warri waan akkanaa hojjetu hundi keessanuu akka waan akka irraa if gorsitan Of eeggadha. isin hin jenna. Kan Wanti akkanaati. kanaa safuudha ilmaan Oromoo keessa Safuu Oromooti. hin jirtu. Hedduu jira baay'ee osoo waan nurra ga'e hin ta'in waan akkanaa waan hedduu garre jecha hedduu garre suuraa dalagne beekadhu. Waan akkasiiti wanti kun waan nurra ga'e miti waan ilmaan Oromoo irra ga'u jiru erga guddaa garee jira warri biyya namaa jirtan kun guutuun keessan waan akkanaa hedduu jira akka irraa if gorsitan. Sax. Kana isin dhaabnaa. Like, share godhuu, subscribe godhuu hin dagatinaa isin. Asumaan nageetti isiniin jenna. Nageetti. Ciao.